Kabajamtoota daawwattoota keenya, sagantaa isin hordofaa jirtan qophii Leensaa Show ti. Sagantaan kun turtii isaa keessatti bashannansiisaa, aadaa fi barsiisa adda addaa aartii Oromoo irratti xiyyeeffata. Hacaalu, gaaffii Abbishiin gaafattu qabda. Kunoo. Gaaffiin Abbush gaafadhu, Booranatti dhalatee guddate. Aangoo qabateera moo hin qabanne? Yoo aangoo qabates teamiin kansaa yookaan paartiin kansaa maali? Gadaa keessatti paartilee shantu jira. Shanan kanatu waggaa saddeet saddeetiin aangoo wal harkaa fuudha jechaadha. Jalqabas waanuma Booranatti dhalateef malee kan iddoo kennineef aangoon qabanne. An waggaa 16 kanaan an aangoo qabadha. Akkamii Abbush koo, qabatteettamu akkasumaan doorsistaan? Abboo, akka aadaa Booranatti Sitti cimte moo gaaffitti? Aangoon jedhani Booranii gadaan bula. Duuba akki gadaatti, fakkeenyaaf inni paartii kan jedhe, akka Booranaatti an paartii hin beeku. Gosa jira. Gosi sun maani? Booranii yoo gadaa qabatu ganni kan kee 10illee ta'e, 20, 30llee ta'e, 40, 60llee sun ol ta'e, yoo ati gadaa ka fudhattoo ta'e gadaa sii kennan. Akki gadaatti immoo gartee namni gadaa ittiin dhufu yookaan kan ittiin deemu gosa jira. Gosa hedduu jira. Oromoo keessallee fakkeenyaaf inni Hacaaluun gara amma inni aangoo qaba gara jechuudha, abbaa gadaa duuba gadaa isa nutti hin himanne. Kan koo Roobaleedha. Roobaleedha. Akkas. Duuba nuti akki gadaatti nu gadaan bullu malee nu gada qabannee hin beeknu. Dhageette? Nu gadaan bulla. Gadaa nutti hin kennu. Oromoon gadaadhaan bula. Oromoon guutuunsaa gadaadhaan bula. Sirna gadaadhaan. Gadaa jechuun sirna. Kanaaf ati gosa jette. Paartiin Ingiliffaati. Ingiliffa dhiifa. Biyya jechuun waggaa saddeet saddeetiin aangoo wal harkaa fuudhan. Sana keessa kan koo fakkeenyaaf Roobaleedha siin jedheeti. Egaa akka naannoo keenya siin galee gadaan naannoo miti kan qoodamu. Gadaan kun kan kalaqame Madda Walaabuuti. Sirni kun sirna ittiin bulmaataati, seera ittiin bulmaataati. Oromoon kanaan wal bulchaa ture. Ammallee kanaan wal bulchaa bara. Gatii kanaaf sana keessatti namni Oromoo ta'ee dhalate aangoo qabachuu qaba. Paartiin sun yookaan akka Abbuus jedhe suni gosti suni waggaa saddeet saddeetiin aangoo wal harkaa fuudha. Amma fakkeenyaaf an Birmajjii yoon ta'e, mucaan inni dhuma dhalate Hoomaa jedhama. Hoomaa Hundeessaa jedhama. Bicuudha. Inni xinnoodha. Inni isin qabata jechaadha. Waggaa 40n naanna'ee Roobalee bira ga'e waan ta'eef jechaadha. Gatii kanaafan kana gaafadhe, maybe gaa waan Ani hin qabattu. Kanuma. Si deebi'eera yaada. Abbish, waan Hacaaluu gaafachuu barbaaddu jira? Akka jechuun inni na gaafatee ani waan is gaafadhu natti hin fakkaanne silaa. Hin danda'amanis. Nugusu ta'e yookaan jaabboo ta'e itti yaada. Nugusuu sii kennu moo jaabboo sii kennu? Yoo Hacaaluullee gaafadhu maali? Gaaffii salphaa gaafadha itti. Abba Cee. Oo. Malaatiin Shawaa keessa dhalattee guddatteen. Jidduu gala Oromiyaatti tan dhaladhe, Shawaa keessa. Akkas Ambootti jechuudha. Kanaaf immoo aadaa gar keessanii naafillee uummataafillee akka itti himtu fakkaata barbaada yoo dandeette. Dhugaa. Naannoo keenyatti Oromoo Tuulamaa fi Maccatu wal keessa jira. Macci kun naannoo magaalaa Olonkomii irraa kaasee aga Wallagga Lixaatti Maccatu qubate. Karaa Walisoo kana aga Jimma Iluu faana kana qabate isaa ol Tuulama. Egaa Macca gaafa jennu lama jechaadha. Daangaa Wallaggaa gaditti sirba aadaa biraa argita seegalee. Oromiif hin ta'e akkaataa isaa irra gadan. Naannoon ani itti dhaladhe garuu Tuulamnis Maccis akkaataadhuma tokko irra gada. Lamaan qoodaman jechuudha. Laa, akka Maccaaf Tuulama jira. Tuulamni kuni aga Finfinnee kana, naannoo Finfinnee kana qabatee aga Salaalee, daangaa kunoo daangaa Amaara kana qabatee hundi Tuulama beeki. Tuulamnii fi Maccee wal keessa jira jechaadha. Ani iddoon itti guddadhe shimala kana baay'ata. Walleen nuti weellisnu harka caala dhiichisa. Dhiichisa jechuun gaa hin beektatis. Dhiichisa kana gaafa fardi jiru, tapha fardaatu jira naannoo keenya. Tapha fardaa kanarratti gosaan wal ariita. Amma fakkeenyaaf kan koo abbaan koo warra Beebeeti. Gaafa farda taphachuuf deemtu abeebeen foollee tokkoon deema. Foollee jechuun maal jechuudha? Tiimii jechuudha. Nama 16s ta'uu dandeessa. Aga nama 16tti foolleen sirbaa deemta. Iddoo tapha fardaa sanatti yookaan haaruutu jira yookaan galaantu jira. Naannoon ani itti dhaladhe Torban Kuttaayetu qubate naannoo sana, gosti Torban Kuttaayee kan jedhamtu. Achi keessaa gosaan wal ariite jechaadha. Ari'aa. Gosti tokko si fuuldura kaataa, gosti tokko ari'ee waraana. Sana booda immoo inni ari'e sun, inni baqate sun deebi'ee immoo si ari'a. Sana booda sirbaa, wal faarsaa, wal jajaa galte jechaadha. Dhiichisaan beekama sirbi naannoo ani itti dhaladhe. Yaaleera deebisuu. Guddaa galatoomii. Egaa Jaambo haa ta'u, eenyuun gaafachuu barbaadde? Nugusuu gaafadha. Ani Nugusuu kan hin gaafadhu, fuuteerta moo hin fuune? Yoo fuudhuu baatte maal eegaarta? Yoo fuutee jiraatte immoo, yoo fuute akkamii, haala isaa nu ibsi. Ani hin fuune, garuu daa'ima tokko nan qaba. Yoo waan naa ta'u argadhe immoo. Ammas duubatti hin jettu fuudhurraa. Waan Jaamboo gaafachuu qabda. Okay, anilleen Jaamboo gaafii otoo hin ta'in beeksisan hojjedhaa fi kaasetii amma ati hojjechaa jirtu kuni akkamii, aadaa irratti xiyyeeffata moo ammayyaa irratti kan uummataaf ibsite manni akkamitti? Gaaffii gaariidha. Illee waliin ibsuu barbaadu akkuma jette keessa isaa beeksisaa. Kaasenni kiyya inni ammaa qabiyyeen isaa isuma lakkoofsa tokkoffaa irra jiru sani. Jechaan humna gama ogummaatiin jiru amma hin danda'u irratti hojjechuu yaale malee kan isa tokkoffaatirraa qabiyyee isaa jechuun, fakkeenyaaf kaasee tokko kan duraatirraa aadaa saddeetii jira. Aadaa saddeettan kana keessaa isaan ja'a, inni ja'a. Aadaa typical ta'e jechaadha. Kanuma baadiyyaa keessaa bahe. Isaan lamaan immoo yaa isa aadaa ammayyaa jedhamu kana jechaadha. Afran isaan immoo ammayyaa kan inni hojjedhe. Ammallee inni dhufu kun harki irra jireenya 8 12 keessaa 8 aadaadha. Afran isaaniiti ammayyaa jechaadha. Akkasitti kan hojjedhe. Gaaffii kan sila na gaafatte nu sii deebisa. Gaaffii jajjabaan gaafattee yaadee ture. Okay, no, akka uummataaf ibsu jedheetiin gaafa. Yaa galatoom, baay'ee uummatiin dhaga'ee yaada jechuun an dhaga'eera, sirba isaa hedduu dhaga'eera. Kanaaf walaloon ammaan kan inni qabatee dhufe kan dura ringooma wayyaa yeedaloolleen akkasuma muuziqaa immoo itti hojjeta. An walaloo fi yeedaloo dhaga'ee guddoo gammadeera. Yeroo dhiyootti dhageenyee guddoo akka gammannu abdii guddaa qabna. Turtiin keessan biyya Ameerikaa kun hangami? Amma nutiin kan dhufne gama Shawaa Ittaana jedhanii gurbaan nu fide. Viizaa nu kennanii ka waggaa tokkooti. Aga viizaan keenya dhuman nu hin beeknu, hin hojjanne jennee yaadna. Viizaa keenya immoo dheeressinee hin hojjanna jennee yaadna. Amma isa jalqabaa konsartii keenya ammaan kana guyyaa 28tti amma Minisoota irratti katabannu kan ta'a. Achiin achi state hedduu deemnee hin taphannaa. Ameerikaan inni dudduuballee garguddoo deemna jennee yaadna. Kanaaf ammaan kana viizaan nu qabnu ka waggaa tokkooti. Achiin achi immoo waan ta'u. Egaa uummati isin dheebotee akka gaariitti isin argannee abdii guddaa qabna. Yaa, nulleen hin gammadna. Ka arginu immoo bori immoo uummatii dhufee nu waliin akka inni bashannanu feena, akka warri nurraa hin hafne jechuudha. Abdii guddaa qabna isarratti. Leensaa Shown ammas turtii isaa artistoota keenyaa wajjin eegaleema jira. Turtii gaarii ammas nu wajjiniin. Amma gara Nugusuutti hin deebi'a. Nugusuu, kaleessa waan si mudatetu jira. Gama keetiin utuu hin ta'ini gama Abbushiin waa gurra na bu'ee ture. Okay, kaleessaa miti. Har'a maali? Ameerikaa mall maal jedhanii mall guddaa tokkotu as jira. Mall of America? Mall of America. Achi deemneet ijoolleen daa'imoota waliin miti. Nama gurguddaatu achirratti taphata. Waan akka gaarii wayiiti. Taphannu malee waliin jenneet gadi buunee birrii kaffallee keessa gallee jechaadha. Baay'ee nama sodaachisa. An jalqabumaa sodaadheen jira. Aceen xiqqoo onnoo godhaa jirti. Gaafa gaariin akkana lafaa rukkutee ani waan lubbuun kiyya waan na keessatti deebituu natti fakkaate. Acee ol jedhee ilaalaa fuulli isii nama biraa fakkaata. Otoo risk qabaachuu baate har'a interview kanallee godhuu hin danda'u. Amma waa'ee koo si gaafatamu, waa'ee Abbush si gaafatan. Jaamboodhuman gaafadha. Jaamboon gaafa Adaamaadhaa ka'u inni kan jiraatu Adaamaadha. An Finfinneen jiraadha. Namni guyyaa tokko yookaan guyyaa 2 daandii namatti agarsiisaati jira. Ammuma Finfinnee dhufu yookaan dhimmi isaa yookaan Araat Kiiloo ta'uu danda'a, yookaan naannoo Birbirsa Gooroo ta'uu danda'a. Duukam qaqqabeera naan jedha bilbileetu. Ani kantiibaa ta'een na beekamu, Finfinnee kana akka homatti maaliif na gaafataayi? Ani maal seete, Finfinnee baay'ee keessa hin beeku tokkoffaa, garuu amma ta'ee wayiin hin beekaa, amma isaa hin beeku. Inni amma karaadhuma kana yoo bakka tokko hin deemne innee kaane, karaa highwayn hin jira miti, isa san qabatee karaa kallattii san hin deemuu hin jaalatu. Karaa keessa keessaa wayiin seenee raawwatee karaa daqiiqaa 30 ooftu daqiiqaa 5tti maal maal si baasa bakka sanitti jechaadha. Ani kanaan dura qoraallee hojjetu beeku, karaa keessa keessaa kana akka malee itti beeka Finfinnee keessa. Kanaafuu kan sa'aatii koo gabaabfachuu barbaannaan dafeen isatti dabalaa bakka karaa deemu inni GPS kootichaadha. Malee beektaa sa'aatii gabaabbachuuf jecha malee. Eeyyee, naaf gabaabsa, baay'ee karaa koraa gabaabsa. Akka maleetti qaxxaamura deemuu beeka. Namni ani karuma highway irraan deemuu danda'a malee. Si gabaabse ka yeroo tokko si gabaabse. Kana marammaa mataatti qabadhu, ammas garaa baay'ee si rakkisa. Jaambo, waan jireenya kee keessatti hedduu si gammachiise yookaan hedduu si gaddisiise waan si mudate yoo jiraate. Jecha ani akkas mara akka mudannootti waan himamu koo wanni namni irraa barata jedhu yookaan namni waa ittiin bashannanu jedhu wanta gaddisiisaas Si kofalchiisas wanta ta'uu danda'a. Waan nama gaddisiisu hin qabu. Waan nama kofalchiisu osoo hin taane, wanti inni ittiin gammadu gaafa kaassee tokko baasu gammadeera baay'ee. Tokko lakkoofsa tokkoffaa gaafan baasu jechaadha. San caalaa wanti lakkaatti jiruu kiyya keessatti yaadadhu wanti hin jiru wanti jiru. Abbishaa, waan si mudate. Ka yeroo jalqabaaf Ameerikaa dhufneen, yoo dhufnu naaf Jaamboon wal bir teenna asii gale. Wal bir teenna jechuun karaatti nu jidduu jira. Wal bir Pileenii jira. keessatti Yaa, jechuudha. pileenii keessa, yaa. Innaan pileenichi ka'ee deemu jechuun deemu jira. Qilleensumirra jirra. Wanni argine si galee ani manatsira ta'etti lafa bu'eera. Kanaaf immoo xiqqoo gara afaanii kanaan Jaamboon hin dubbata. Kanaaf akka inni dubbatuu fi Jaamboo wanni sun kan inni nuti mee gaafadhe jedheen pileeniin ka'ee si galee Wanni irratti hin dhaabbanne. Hin dhaabanne. Kanaaf immoo ka'aa, beelti keessanii kadhaa, maali maali nuun hin jedhu. Kanaaf Jaamboo namni inni jechuun waan dansaa godhuu isaati si galee waan sun kaasee namaa kennuu fedhee Osteetolleen hin kaane si galee beeltii hidhatanii taa'uu jiranii. Jaamboo, inni sun kan inni nuti mee naani kaasee keetiidha jedhee gaafate, na kiyyaan iteetti niitiin. Beeltuma isaa baasee achi dudduuba dabree niitii osteetiitiif kennuu fennaan, "Ma dhufte? Maas dhufte?" naan. Ce'ee dhufe taa'e. "Jaamboo, maal ta'e? Ulannaa kennitaa." Sun kolfaa dhufne. Fiigda jecha garuu ani waan gaarii hojjechuu kooti si galee meeshaa lafatti bu'eetu argame. Geessee itti kennee horii hin jennaan, maaliif kaati, maaltu ta'ee si jira dafeeta meeshaatti kennee deemee bakka itti edhaa xiyyaarri bakka isaa ga'ee too hin dhaabanne, reefu ol ka'aa too jira si galee. Seera cabsitee jechuudha. Beektii kee hiikuudhaan. Acaalu, haa ta'u xiyyaara keessattis waan si quunname haa ta'u waan addaa yoo jiraate. An nan qunnamne. Xiyyaara yeroo dhum jalqabaa yoonnaan itti deemu hin sodaanne, gara biyyi kun gara biyya jahaffaa moo torbaffaa kooti gadi Araba kanaa fi biyyoota ollaa kana dedeemna. Ooffitii isaa waanan hawwuuf natti fakkaata, beeku badaas. Eh? Miti, Jaambo? Eeyyee, hin dandeessa, maal yoo erga barattee maaliif hin oofu? Waan xiyyaara ofirra jabaatu hojjechaa jirta miti, waan jabaa miti barkule. Hawwii keedhuma waan ta'eef malee waan humna keetii ol ta'e miti. Maybe Garuu xiyyaara isaa olii gadi uummata oofuu miti. Kan waraana barbaaddaa. Maal nama waraanu qabda moo maal? Natti irraa kaaftee waraana waraana jechaa jirta. Yeroo meeqaffaa isaas jettee? Yaa, silas akka waan jette. Egaa uummata deddeebisuudhaaf isuma baasii guddaa san oofan hima. Haa ta'u egaa. Amma Kee dabrullee ilma kee sirriitti barsiisitoo. Inni ifa. Ifanne. Anillee isin gargaara. Egaa amma sirboota albama kee isa haaraa keessa akka isin tokko tokko nuuf weellistan isin gaafadha. Hangaftichaa Hangafarraa jiru. jalmarru. Galatoomaa ce'e. Sirbi kiyya mata dureen isaa Jaaljuloo jedhani. Sirba aadaa Booranaati. Suni sirbachuu. Jaaljiloo, jaaljiloo yaa. Boorana. Jaaljiloo, jaaljiloo yaa. Boorana. Gadaan gadaa gaara yaa. Boorana. Gadaa mojjii gaara yaa. Boorana. Gadaa guyyee gaara yaa. Boorana. Karri gaarayyaa. Karri gaaraan dhoosayyaa. Arri neencaan dhoosayyaa. Neenci fi keeyyatayyaa. Kaala balleessayyaa. Yoo kallu fo'ee galee abbokiyyoo mudee galee yoo kallu abbokiyyoo. Jaljilo jaljilo yaa. Egaa Hacaaluu gara kee baay'ee namatti tola dhugaa. Hacaaluu garma keetan ammoo. Yaa taayitiliin albama kootii kun dura ibsuu yaaletti waa'ee keenya jedha. Sansi sirbatu. Waa'ee keenya yoo itti dhiisan sila naman dhiisu. Dubbii keenya takkan taane. Otoo jirru nu takkan jirre maal godhu akkan jirre. Jiruu faana gargar baane. Itti dhiisnee silaa gad hin teenye. Walii gallee yookaan alaan galle. Ofii tani himaa asaase asaaseen asaaseen asaase. Dubbii hunda dhibdee anas dhibde kanaafaan gad qabeen ofitti asaase. Mee beekamoo wallaalaa kan komannaa nu rakkannee gubannee akkam taana wal guduunfuuf wal sakaaluun dantaa taate walii gamnee rakkoonis keenya taate jedha gaa. Egaa asitti sirbuma isa durii keessaa tokko daawwattoota keenya. Maal isin sirbe? Waan barbaadde. Nuti filannoo. Mee filadhaati. Fageenya na dhoowweef malee. Si yaaduun dhiifne haadha koo maaliin godhaa garuu fageenya taamaatu nagaan ta'e rakkattu si rabbi jira beeloftuu sobsii ta'e ani mucaan kee nagaadha. Haadha koo na yaadini. Yaada keessa nu gashe. Egaa Jaamboo amma gara keeti. Kaasee tokko lakkoofsa tokkoffaa irratti kan inni waa'ee harmee kootii sirbitu jirayyuu yeroo sana haadha koo na yaadifi malee yaadichi wal faana deemu jechaan osuma biyya keessa jiruun akka nama biyya alaa jiru ta'etu sirbeeyyuu amma garuu dhufuu kootii walii waa waliin adeemuuf haadha biyya rafeera haadhi too beekii miidiyaa kana yoo hordofte. Anin qabu laaffiraa galaanan gaman jira. Si yaadira yaa harmee nagaan na jiraadhume. Anin qabu laaffiraa galaanan gaman jira. Si yaadira yaa harmee nagaan na jiraadhume. Nagaa nagaa nagaan na jiraadhume. Nagaa nagaa nagaan na jiraadhume. Rakkoon na miidhee malee biyyaa bahuun salphina. Rabbii dhuma naa kadhu dhumaan dhufan baarana. Saa namni kee fayyaa nagaan galii bobba'in. Hiyyummaan homaa miti nagaadhuma naa ta'in. Nagaa nagaa nagaadhuma naa ta'in. Nagaa nagaa nagaadhuma naa ta'in. Yaa harmee koo ayyaanni yoggaa ga'e firri wal gaafata. Deessee koo ani hiyyeessi kee kophaa rakkoon natti taphata. Akkasichaatti An garuu gaaffii tokkoon isinii qaba. Amma yeroo isin argu baay'ee akka hiriyaattis akka wajjiniin hojjetan duwwaatti osoo hin ta'in akka hiriyaatti. Hiriyummaan kun biyyumaa ka'eetu moo namni tokkotu kana naa ibse? Oh, dhugaa. Nu Arfan keenya qofaa miti, especially sanbata warreen biyya keessa jiran faanayyuu wal agara. Inni Adaamaa jiraata Jaandoon fakkeenyaaf, nu sadan Finfinnee jirannu, harki caalan Finfinnee jiraatu. Innillee gaafa Adaamaadhaa ka'u nuu bilbila jecha. Nuu bilbilee wal agarra. Baay'ee wal barbaadnas. Kan hin bilbiluuf immoo akka karaa irratti agarsiisuuf qofaa miti. Hiriyyummaa illee irraa qaba jechaadha. Finfinnee dhufeetu osoo isaa hin argatin hin deebi'u. Isaan illee gara Adaamaa yoo dhufan, yoo killilii kiyya qaxxaamuruu akka natti dawwalanii ceenuma akka binaan jedhanii seenaan inni seenaa. Jaalalii biyyatti hin jirre asitti dhufuu hin danda'u jechuudha. Wajjumaan jirra biyyattis, nu qofa osoo hin taane hundumtuu nuti wal jibbaan keenyaa miti, sabni keenya wal jaalata, wal jaalanna. Baay'ee namatti tola, Rabbii walitti isin qusatu jenna. Dhuma irratti waan jechuu barbaaddan yoo jiraate, egaa sagantaa koo gara xumuraatti fideera. Waan jechuu barbaaddan yoo jiraate. Oromiyaa irraa dhufne akkuma beekamu, kan nuti immoo dhufne qomoon keenya gartokkeen akka biyya hambaarra faca'ee jiru quba qabna. Isa laalchuuf yookaan immoo hojii keenyaan nu beekaa, hojiin nuti hojjennus hojii aartiidha. Isa bashannansiisuudhaaf dhufne. Gatii kanaaf innis baheegaa akka nu faana wal arguu gamanumaa waamicha koo gochuu yaala. Maaliif yoo jette, yoo tarii yoo nuti kan gallu ta'e, nu weellistoota yeroo dhiyoo keessatti dhufne. Aartii Oromoo irratti fi waa'ee eenyummaa Oromoo irratti, aadaa Oromoo irratti nu dura waan jajjaboo hojjetan maqaa isaanii isiniif ibsuu waan barbaachisu miti, isinuu hin beektu, anuu beekeera waan ta'eef. Isaanillee kana booda hin dhufu hojii isaanii yookaan uummata isaanii faana wal arguuf gatii ta'ee fi miiraaf hamilee jiru gaa boru nuti argineeti waan gaarii odeessuudhaaf uummata keenya akka gaariitti akka argannu abdiin qaba. Uummanni keenyas dhufuuf immoo dirqama qaba jedheeti waan yaaduufe gamanumaan dhaamuun barbaada. Amma daandiin banameera. Wanti nu dhoowwe hin jiru. Akkaataadhuma amma Minnoo Shawaa ittaanaan kun entertainmentii guddoo qaba. Entertainmentii sanaanii weellistoota afaan biraatiin sirban kana addunyaarra oofaa ture. At least namni isa inform godhu akkan dhufe asitti hubadhe. Namni keenya sure ta'ee naasa'a. Akkaataa inni sarara inni keessa jiru kana keessa hin jiru. Namoonni keenya nu fidhu, garuu kan isaan nu ergan invitationiidha. Invitationiin immoo as dhuftee bashannanuudhaaf yookaan biyya laaluuf. Nuti imbaasii gaafa seennu evidence keenya kan dhiyeessinu artistii ta'uu keenya, weellisaa ta'uu keenya. So waraqaan inni nuu ergee fi inni kanaan dura nuu ergamu gaa garaagarummaa waan qabuu fi amma yoonaatti artistoonni Oromoo uummata isaanii biyya hambaa jiru kana faana wal qunnamuu dadhaban. Gatii kanaa fi amma namoonni keenyas mucaa kana yookaan jajjabeessu yookaan systema mucaan kun keessa jiru irraa fudhatanii weellistoota keenya warra kan akka Zariin Wadaajoo, Adnaan Mahammad, Kadir Martuun kun dhufanii uummata hedduutu isaan jaalata. Dhufanillee akka isaan asitti agarsiisa isaanii godhanii gamanumaan uummanni keenya nu jajjabeessuu qabaadha jedheetiin uummata koof dhaama jechuudha. Guddaa galatoomii, dhaamsa baay'ee gaarii nuu dhaamte. Egaa namootii keenya irratti hojjetu jennee abdii guddaa qabna. Guddaa galatooma. Galatooma. Egaa Nugusuuf waan dhaammattu. Anilleen waan haasaa barbaade achee fixxeerti. Qophii marratti wal arginu, waliin bashannanna. Guddaa galatooma. CD ammaan kan nuti hojjennu kana uummatii keessattuu ijoollee asii dhalatanii guddataniif sagalee haq ta'e CD'n nu hojjennu kuni yeroo baay'ee yaada. Afaaniin aadaan waan biraatiin. Kanaaf CD kan uummati bitee ijoollee isaaf kennee akka aadaa baratan, akka nulleen achi yaada dansaa akka argannu jedha. Kaan immoo boori konsertii keenya gubbaa argamanii akka waliin taphannu, aadaa keenya agarsiisuu feena. Kanaaf aadaa keenya akka warri nurraa fuudhan. Sadaffaan kariif Hacaaluun kaasee alleen xiqqoo jabeessuu fedheeti. Weellistoota afaan Oromoo ka biyya jiran gartee isa jalqabaaf ammaan kana weellistooti afur karaa akkasiin dhufanii Ameerikaan sirbuun kun isa jalqabaati hagam beeku jechuudha, suniin dura beeku hagam beeku. Kanaaf immoo carraan akkanaa kun banamee gartee nullee jabeessanii ijoollee achi jiran sun warra nu caal sirban guddoo jira be carraa akkasii kan hin argan. Kanaaf warri sun dhufanii immoo uummatas jiru waliin akka warri qaamaan wal arganii bashannanan jechuun akka hojjetanillee akka bashannananillee kun jechuun warra as dhufe kan hoo jabeessitu warri achi jiru suni tattaaffii godhata jechuudha. Nulleen ak jirru karaa nu ittiin dhufne warri suniifillee himuuf yookaan agarsiisuuf namni asii komii qabu hin jiru. Namni hundumaayyuu in yaadnaaf sii galee. Kanaaf uummati as jiru artistoota afaan Oromoo kana jabeessuu malan, afaan warraa jabeessuu malan, aadaa warraa jabeessuu malan kan dhaamsi kiyya. Galatoomii, dhaamsa gaarii. Jaamboo. Tole, ani gaafa biyyarraa dhufnu DCdha kan qubanne, achirraa kaanee kan mallee gara biraa deemnee kan hojjennu. Simannaan uummanni Oromoodhaa airportiitti ba'ee nu godhe. Ergasii immoo hanga torban 3 fi wayii DC keessa turree jirra. Simannaan isaan nu godhan kan eegne oli. Guddaa isaan jaalanna, guddaa isaan kabajnaa, galatoomaa hin jedha isaaniif. Inni biraa yaaduma Caaluu fi Abbush kaasan kana, yaadni kun yaada Caaluutii fi Abbush qofaa miti. Gaafa dhufneetoo nuti keenya nu milkaa'eetoo gaafa as geenyu nu hundumtuu waa'ee sanii yaadatu jirra jechaadha, bakkuma tokkotti teenyetoo. Isaan irra deddeebi'uu nutti hin ta'in malee akka Caaluun ibsuudhaaf yaaletti waraqaan asii ergamuu fi wanti isaan achi dhiyeeffatan sun, ragaadhaaf wanti isaan achi dhiyeeffatan gargar ture, santu wal faallessaa ture si galee. Amma garuu karaan banamee jira. Ijoolleen biyya keessa jirtu dandeettii dhabdeetii miti kan achitti hafaniitoo warri afaan biraa taphatan sii galee sirba takkitti hojjetaniitoo addunyaa gaafa naanna'an ijoolleen teenya hojii meeqa hojjette kaaseeta lamaa sadi baay'ee hojjetaniitoo biyya keessatti dhufaniitu asiis uummanni isaanii barbaadu. Isaan illee as dhufaniitoo hojii hojjechuu barbaadu si galee. Kanaafuu warri wal barbaadu kun lamaan kan wal dhabe haala processa godhamu kana irratti wal dhabuudhaan malee osoo dhufaniitoo asitti hojjetanii gaariidha. Egaa kanaan booda abalu abalu jenneetoo maqaa yaamnu ijoollee biyya keessa jirtu. Hundumtuu dhufaniitoo akkuma jarri kaan EBS irratti affeeraman san Leensaa Show irratti akka dhufaniitoo affeeraman abdii qabna. Thank you. Kanaaf carraa gaarii nuuf haa ta'u, jajjabaadhu tokko sagantaa kana gara fuulduraatti ijoollee teenya irratti affeerta. Guddaa galatooma. Galatooma, illee galata guddoo qabda sagantaa kan kee gubbaa nu yaamtee. Yaa, baay'ee si galateeffadha. Nu affeeruu keetiif. Jabaadhu. Guddaa galatooma. Anillee baay'ee isin galateeffachuun barbaada. Leensaa Shown har'a eegalee isinirratti eegalee dhugaa dubbachuuf baay'ee baay'ee gammadeera. Guddaa galatooma, yeroo keessan gubdanii asitti anaa wajjin argamtanii gaaffiif deebii kana gochuu keessaniif guddaan isin galateeffadha. Egaa sagantaa keenya har'aa Leensaa Show kanaan xumurree jirra. Hanga hegguu biraa walitti deebinutti nagaatti. Galatooma. Guddaa galatooma. Sirba tokko immoo siif hojjennu. Dhaabbadhe. Soli.